barbaadete habibti yoo nagar allaalalla ጊዜ deemtu waan irratti ciqilfattu qabaachuu qabdaa jechuu fedheeti. Dagaf ammatiibat nagar. Habibti jaarsa namaa ta'uu sitti heerumeen Dubaay deema malee. Dubaay deemeen jaarsa namaa. Bara wanti jechu jiru amma waan itti dagaffettu qabaachuu qabdan sinjee. Itoophiyaa keessa deemtee akka nu jalaa wanti taatu hin feenu nuti. Warri Itoophiyaa yoo amma carqii darbitee namni yoo maallaqa qabaatte qofa carqii wali siidan ja'a namibti. Nama biyyaalaati dhufee maraatoo kanafaa biiduu warra qaban malee hin gargaaran jaan. Aremaangi. Yaa Rabbi maal doolarii ibballee taatu naan darbitanii. Rabbumaa. Adda birrum indi kaale birruma taasifa mataabdoo siin jaan habibti. Maal yana biyya keessatti yoo maraatte jireenyaan maraachisee jaan. Biyya namarraa yoo galtee maraatte immoo namni maan deemne faa siin jaabara amma. Namni Suudii kana faa taa'ee hatta namni maallaqa qabatee yoo galee Itoophiyaa kanatti guyyaa xiqqishoo gisee bubbulee namni kun gaafa dura dhufu re'ee kana qaqqalaa hoolaa qaqqalaa maal jaaba. Yaa hoolaa ani beeku hoolaaf re'ee. Dubbachuu danda'us miti. Nama dubbachuu danda'us miti gisee hin jiru. Yoo arrabsitan nama arrabsu miti nama difeensa ofirraa godhuu danda'u miti. Amala akka xiyyaa tokko qaba. በጣም ጥሩ ሰው ነው። ጌሚ ቀባ አመዱረሌ ጌሚ ቀበቴ ሞሜ ጉያ ዲደም ይሰዴቲ ሐልከን ሰዓቲ አፉር አከ ኢትዮጵያ ቀባ ሁንዲ ኬሰኑ ኢራሂነፊና ለመፋመስ በዳሶ ተኮይም ቤተኒ በዴ ነምን ቤን እንጅሩ በዳሶን ቤተኒ በሪሳ namni beene jiru nama miidiyaa amma fayyadamu yoo warra amma miidiyaa fayyadamu jiru yoo ta'e malee keessaafu badhee fi callaa namni isaanitti hin bu'aarree namni diraamaa isaanii hin laalle hin jiru innillee guyyaa 28 qaba sa'aatii 4 akka Itoophiyaatti ijoolleen lameenuu wal saawuma guyyuma tokko qaban sa'aatiin isaanii tokkuma Oromoo kan nama lamaa fi miti nama 100 meeqaafuu hin geessi oli welcome nama dhibba meeqaafuu hin geessi gaa haruma isinitti goletti asis achis dhaqaa taap koppii linkii warri gootan warra giiftii kadhatanis ani isaan lameenuu hedduu waan jaalladhuuf amma akkamiin beeytanii isaan lameenuu Oromoo tokko ja'a isaan lameenuu Muslima lama ja'a isaan lameenuu naaf obboleeyyan sadii ja'a obboleeyyan akka faamiliitti reediinis akka faamiliidhaan badhaasonis anaan faamilii ammas biratti ana geemii poost nama asliif geemii beeksisni museenaaf beeksisni haadha faaxeef beeksisni an geemumaa beeksisuu dhiiseen jira takka beeksisuu eegallaan magaalaan guutuun gaafa geemii qabattee naa beeksisni jette sammuu tiktookiin kan beeksisa qofa ta'a je'eetiin dhiise. Amma ijoolleen lameen tun immoo nabiratti nama qaqqaalii akkasuma reediin keessattuu reediin nama dubbatuu miti sinigale nama amma durallee geemii himachuu dhabuu isaatu isa moosise gaafa sanillee hin beeku wallahi oliyyee reedii keessaafu himachuu dhabuu isaa isa moosise amma durallee moomee ture laa namni gizee geemii qabu nama himataami akkas qaba inni matuu caljaa akastanu nama himatu midhi garuu rabbumaan namoo ise gaafa khiyaawu isarraa illee nafina akkasuma badheen illeen geemii first yeroo duraatiif taphata takka taphateen beeku geemii illeen yeroo duraatiif taphata geemii dhaqa bira amma yoon ka'ee kabadhee qofa beeksisee dhiise uummanni hun waan harargee ta'eef moo isaa beeksistee munaa jaanii dash na gudan yoo reedii qofa beeksisee dhiise waan arsiiteef ati waan ganda achitti heerumteef badhee beeksisuu itti jaanii dash na gudan yoon tokko mi eenyuufin amma hayyee kayeetiin lafa badheedhaaf dura poost godhu moo isaan lameenuu ni beekan akka gandummaa hin qabne isaan lameenuu anaaf ija tokko ni beekan reediinis ni beekan akka gandummaa hin qabne badheenis ni beekan garuu nama ati faamilii lameen si hubatti garuu ummanni irra guddaa nama nu hubatu maal naa godhe duba uffatuma wal fakkaataadhaan sa'a wal fakkaataadhaan daqiiqaadhaan poost godhe lameen ufu amma dhaqaa laala
reedi badheedhaaf post godheetin deebisee reediidhaaf post godhe jechuudha. Maaliif mush tokko arra hojjedhee tokko booroo jechuun hin danda'a garuu akkasillee godhuu hin barbaanne isin galee guyyuma takkan isaan lameen fi viidiyoo adda addaa waraabee post godhee isiniin jaa uummata Oromoodha. Lolli Arsii fi Harargee raaqee hin dhaabbatu waan ta'eef allola kana keessa seenuu hin fedhu post godheetin jira. Thank you so much. Very much. Fatiha, yaa Fatihaan tun isin gaabbazettee ni tarsaati. Fatihaan namni akka Fatihaa tarsa'u hin jiru garuu በጣም ነው የምትዋሸው Fatiha. በጣም too much so much. Ni irraanfattee haa ta'u hin beeku. Irraanfata qabdii haa ta'u hin beeku. Sin gaabbazuma itti gisee dhibba takka. Dheengadda na gaabbazuudhaan bilbilteeti yaada jijjiirte. Halloo Maakii nagiyaami fayyaa itti Fatiyee maal jette nagiyaami enna bar laayifiiraan si dhabeetteen bilbiltu takkaa laayifiiraan dhabeettee bilbilteen beetu ara walleenu maallaqa harkatti xiqqaatee jetuma callisiyaan. Echiin ammaa si nyaannaa qallan. Maakii anu shiqqalaan barbaada እንኳን nama gaabbazuu miti waa himuun dhufe amma Oromoo waraaba waaniin amma jedhu kana waraaba maakiin gandummaan qabdu barate waan yaadadhe beektaa an laayivii guyyaa laman seenne okay geema badhoo fi geema reedii irratti waan ijoolleen rakkataa jiran ni jiran akkamitti profaayilii keewwannaa jaarsaaf jaartiin adda walirraa fagaatanii jiran walitti akkanaabbaraniimi isinis deemaatii cinaa footoo tokko kan badhoo cinaa tokko kan reedii godhadhaatii warri sin rakkise akkasitti godhadhaa profaayilii okay warri beeksisa barbaadan immoo maakiin kuno akka maakiitti hojjedha maakiyyaa amma gadhiistee kaatee lubboo Habibti isaan lameenuufus daqiiqaa ol fakkaata sa'a ol fakkaata keessa viidiyoo lama post godhan maaliif jennaan tokko booruu fi noon jedhee xiqqoo tokko dursuun feene lama dursuun feene laal lameenuu natti ija tokkoon isaan lameenuu si galee kanaafuu lameenuufu viidiyoo guyyuma tokkoon post godhan. Si gaafatanii eenyu jarri eenyu na gaafate nyaani naa hojjedhu jedhanii jechuu kiyyaqa. Dhugaa dubbachuudhaaf reediin gaafa geemii duraa taphatu san viidiyoo naa hojjedhu jee hin hojjenneef. An dhiisee geemii hojjechuu haadha faaxee reedii aslii nama takkaafuun hojjennaan yookaan yeroo kana keessa ana qofa namni hin hojjetiin viidiyoo ijoollee moo hundaafuu maaliif bakka an tiktookii keessa waan gubataa ooluuf beeksisa isaaniillee ofirraa canaanaquun barbaadu yoo takni beeyta Fatiyee beeksisa tokko yoo beeksiste amma beeksisa tokko yoo beeksiste kana booda namni hundi beeksisa naa beeksisa yoo ati hin beeksisneef immoo wayi sirragga caalla wayi dammoo bakka sitti aara namni keenya. Kana keessa bahu barbaade ani isin galee saniif asliifuu gisee namni nagaafate asliifi haadha faaxeefuu kayin hojjennaan nama biraatiif eenyuuf hin hojjedha jeetiin firaa dhorka. Garuu amma maani beektaa geemiin ammaa kun warri taphatu jiru kun yoona si galee tokkoffaa badhaasoo lama jammaraa gisee no kataphatu jiru. Lammaffaa immoo reediin nama amma durallee taphatee namatti himachuu sodaatu keessatti moomee bar wayi mooma. Ini matu gaming qaba maal jamaa sidunaatu sidunaadhaa kanamatti himaa jiru beeysaa jiruuf hin dubbatu gaafa namni dilli kun ammas gaafa akka gaaf tokko rakkoo waa'ee bultii keessatti itti dhuftanii arrabaan xulu gootanii deebisaa isiniif wallaale jechuu namarraa ofirraa wanti jechuun akka aslii sanitti illee haasa'uu hin danda'u isinii galee so kanaaf qabxii lameen kun hojjedha jee yaadee jechuudha. Ibsaanoo. Injira. Reefin mana galaaraan barmakiyyee. Eessarraa? Mugammaa ooleen dhufaara. Yaa Habibti maal siin jaan? Yaa maakii sixootaa kiyya qopheessi. Wallaahi. Bakka deemu dhiyaatte? Yaa akka fedhe kiyya kakaffalee yoon fedhaniin dheeressaa guyyaa yoon fedhaniin gabaabsa. Sannin beekee bakka bika guyyaa fi heetiin dheeressuuf gabaabsurra geesse? Yaa alada akkasittiin godha bakka.
Waay Fatiyaa deemuu deemtee jechuudha bakka. Guyyaa lama laayiviin seenaa Lukkuun Itoophiyaa meeqa gaayis? Lukkuun qarshii 3,000 wayii seente jaan. Wanti hundi qaalee barfatee eessa deemta? Rabbi Ikoonoomii qaawwasuu deemta moo? Wallaahi. 3,000 Qarshii meeqa lukkuun gaayis? Addunyaan qaalooyite jaan wallahi. Warri Itoophiyaa jaan kumala lukkuu waan gaafa qarshii 100 wayiitiin biyyaa ba'e. annin isa baqqaan galubbo. Yaa Fatiyaa jireenyi qaalee jaan warri Itoophiyaa kun. Nagee eegzeettiin. Akkana godhata jaan namni kun ilmi namaa kun jireenya samiitti dhaqee jaan habiibti. Namni dalagaa waanuma gurguree hin qabu jaan ilmi namaa kun bee namni nagee gaafachuu nagee ammaati amma nagee gisee amma qaba Oromoon na gargaaruu qabdi. Ulfaayeetiin deemuu deema. Wallaahi yaa Fatiyaa jireenyi laa samii tuqee jira. Manni amma nuti akkana keessa teenye kun barbiyya tanatti biyaansi koo tilliq barka kaffalsh dooraa 130 dooraa 140 yoo maallaqa mana bareedaa seenee hojjatte miti. Itoophiyaatti immoo manni amma akka feemasoonni manni akka nuti amma feemasoonni achi keessatti itti jiraatan kanuma akka keenyaa kanaa bar waan biraan qabu bar. Maafiyyaan Dubaayii deemaa bara lafa. Dooraa 300 dooraa 400 kafalan. Wallahi. Way. Annaa jireenyi samii tuqee jira. Yoo daabboo finfinneetii fi barbarreef zayitii irra buusatanii nyaatan malee. Maali maakiinan sodaachisiin rabbi si uumee sodaadhu. Haaqan sitti hima wallaahi namni. Taap godha waruma keessa. Sadaqaan illee bu'aan jirtu haasawni keenya illee bilaash lafa gannaqamaa jira. Haaya egaa warruma taaptaap irra haa bu'u islaamii taaptaap godha. Mee taaptaap godhaa. Taa'uma godhaa mee. Hundi keessanuu taaptaap godhaa. Taaptaap godha. Ati garuu gobaziidha. Gobaziidhaati. Ay xeena addaam. Hay maali kun yaaboo bakka Itoophiyaa irraa fiddanii ekspoort gootanii ittiin so'akkachuun deegaltan uummanni Itoophiyaa beelaan dhume achi. Jireenya barbarree biyyaa baastanii Ameerikaa dhaqa Itoophiyaa Ameerikaa dhaqa Dubaay dhaqa Kaayiroo dhaqa biyya meeqa dhaqa warri Itoophiyaa beelaan dhuman achitti jireenyi samiitti qalee. Ayya Itoophiyaa bataamti. Taaptaap godhaanis. Oduu keessammaa adda kuttarree maakii taa'ee si dhaggeeffachaara. Oduu maali hawaa daamu? Haala wayyaa uummata koomenti bageedhaas eessa argatanii barreessu? Ababaa shangaayis. Biftuu በጣም ነው የምታፈቅረው? Ababaa shangaayis. Ababaa shan. Maal isheen kan ani Amaarinya alchilif የኔ እናት Gaayis gargaara. Ababaa shan kennaa gaayis. Ababaa shan. Takkitti yoo dhabdanii amma. Illi shaakalluu hin qabdanii. Ababaa shan. Maarotuna yaani maarafya manishananya. Eessaaf hin nabbiiftu alaalee maandu. Akkatti roobaa jiru oduu agartee maakii bayyesuus. Arralee roobu jira. በጣም ካሜራ ዞርሴ ስታገርሲሳ ከምት ዞረ ይላል ለማዞር ቦስ ራና ከት ዞር ሳይንበ
Maalti harkiin dhukkubee dhiisi bakka yoo si dhukkube maal godhu taabtaabii xiyyaaf harki si dhukkubee moo waan biratti harki si dhukkubee maashaallah aleeka. Harkina dhukkubee taabtaabuma gootee maal biraa maal gootee abbaleessoo. Ammuman seenaa nuun turre. Ta'aashan sa'a ja'a asirra ture بس ما عملت አንቺ ዱባይ ገና ቹራ السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا جماعة أكم جرتن الشمع هركفوني أنا ما بقى يسأل من فوجت السلام عليكم guys lagi pada apa kamarnya hasoina biftu nagati shit ko hasoina አሻሻሽ በል maaltu jira seetan guys kaayiroo keessa badhaasoo hin beektan badhaasoo hin beektanii